Mandara diinatti gaddatti buuftee hossite qe'ee keenya galataa macheessite. Qe'ee diinatti bonatti buuftee gogsite qe'ee keenya galataan dhoqqeessite. Galataan dhoqqeessite, galataan dhoqqeessite. Mootii koo mootii guddaa sida kan hin qabne mudaa dadhabaaf si waan gaarii yaada. Gadda keenya gammachuutti boo'icha keenya kolfatti jijjiirtee nu argisiifte waan oodaa. Nuuf goote waan guddaa, nuuf goote waan guddaa. Yaa ulfaataa koo yaasa ulfaattu tulluu caala. Siif yoo maal jedhe siif saree jecha kamtu si mala. Si malee eenyureenni gatamoota lafaa kaasuu. Tullaa kosii keessaa fuudhee barcuma ulfinaarra teessisu. Karra duraa fuudhee farda mootii yaabsisu. Farda mootii yaabsisu. Farda mootii yaabsisu. Namatti walii galee tolgalee ba'ee kiyyoo diriirsa. Saba kakuu lafarraa balleessuun maaliif jallinaan ka'e sammuunsa. Akka murtoosaaf akka dhiheenyaa fi namni sarara mootittaan hin jiru. Hin dhufe mootichi dadhaboota fi galmee bade jijjiiru. Ammam nunnumaa dheeressee ol kasee gubbaan ga'ullee muka dunnumaa shantamaa mordoo kaayyoo kaa'ellee. Saba kakuudhaan dhalatee yuuda tarra duutiin ga'u waaqayyo dubbii fixeera eenyu fannoof akka ta'u. Namni mootiin jaallota kam ta'a farda mootii yaabbate karaasa guddichaa mandarichaa nanna. Hin badu sanyii warra tolootaa akka mukameetti hundee sangoo gullata. Hin badu sanyii warra tolootaa akka mukameetti hundee sangoo gullata. Hin badu qomoo yihuda. Hin badu sanyii warra tolootaa akka mukameetti hundee sangoo gullata. Utuu qabu ergaa gurguddaa. Hin badu sanyii warra tolootaa akka mukameetti hundee sangoo gullata. Ergaa Isaayyaasiin dubbate. Hin badu sanyii warra tolootaa akka mukameetti hundee sangoo gullata. Tokkoo namni inni chafarraajiin dubbate. Hin badu sanyii warra tolootaa akka mukameetti hundee sangoo gullata. Kakuu dubbatames raawwate. Hin badu sanyii warra tolootaa akka mukameetti hundee sangoo gullata. Waggoota lakkaa'us Yesuus dhufee dhalate. Hin badu sanyii warra tolootaa akka mukameetti hundee sangoo gullata. Farda arkise gaafa namaa sabbari'u hamma humna yoo qabaate eenyuun uumaa tori'u. Gadda galataan jijjiiree waaqatu boojuu deebisa namticha kaleessa funyoo foo'utu fardicha harkisa. Namni mootiin jaallata kam ta'a farda mootii yaabbate karaasa guddichaa mandarichaa nanna'a. Hin badu sanyii warra tolootaa akka mukameetti hundee sangoo gullata. Hin badu sanyii warra tolootaa akka mukameetti hundee sangoo gullata. Hin badu qomoo yihuda. Hin badu sanyii warra tolootaa akka mukameetti hundee sangoo gullata. Utuu qabu ergaa gurguddaa. Hin badu sanyii warra tolootaa akka mukameetti hundee sangoo gullata. Ergaa Isaayyaasiin dubbate. Hin badu sanyii warra tolootaa akka mukameetti hundee sangoo gullata. Tokkoo namni inni chafarraajiin dubbate. Hin badu sanyii warra tolootaa akka mukameetti hundee sangoo gullata. Kakuu dubbatames raawwate. Hin badu sanyii warra tolootaa akka mukameetti hundee sangoo gullata. Waggoota lakkaa'us Yesuus dhufee
badu sanyiin warra tolootaa akka mukameetti hundeen sangoo mul'ata. Shookaa galmee badellaa lamee gatamaa barree dhufee shookaa yaa hojii harka waaqaa Yihuudoota fuullufee jijjiiree labsee du'aa jireenyatti gatamaa lafaa kaasaa ol kaasee karaasa guddicha irratti maqaasa kabachiisa guddichatu maqaasa kabachiisa. Shookaa galmee badellaa lamee gatamaa barree dhufee shookaa yaa hojii harka waaqaa Yihuudoota fuullufee jijjiiree labsee du'aa jireenyatti gatamaa lafaa kaasaa ol kaasee karaasa guddicha irratti maqaasa kabachiisa guddichatu maqaasa kabachiisa. Harkisi yaa hamaa harkisi yaa hamaa harkisi farda kee Isoofi gootee nyaadhu kaagatii kee. Naannesi yaa hamaa naannesi yaa hamaa farda kee naannesi Akka nama saambarri dhufee labsi beeksisi. Wanta yartuun hin qabamu namni saafa gootte gamaa. namni saafa goote gamaa Lati isa keessa jirus itti dabalaa deema. itti dabalaa deema. Wanta yartuun hin qabamu namni saafa gootte gamaa. namni saafa goote gamaa Lati isa keessa jirus itti dabalaa deema. itti dabalaa deema. Wanta yartuun hin qabamnu nusichi fagootte gamnaa. Sitti fagoote gamaa Kullinuu keessa jirus itti dabalaa deema. itti dabalaa deema. Dhibatinuu keessa jiru itti dabalaa deema. Kullinuu keessa jiru itti dabalaa deema. Latinuu keessa jiru itti dabalaa deema. Ramachinnuu keessa jiru itti dabalaa deema. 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 Amaanamaatti walii galee tolgalee ba'ee kiyyoo diriirsa saba kakuu lafarraa balleessuun maaliif jallinaan keessa muusa. Akka murtoosaaf akka dhiheenyaa fi namni sarara mootittaan hin jiru hin dhufe mootichi dadhaboota fi galmee bade jijjiiru. Ammam nunnumaa dheeressee ol kasee gubbaan ga'ullee muka dunnumaa shantamaa mordoo kaayyoo kaa'ellee. Saba kakuudhaan dhalatee Yihuudoota irra duuti ga'u Waaqayyo dubbii fixeera eenyu fannoof akka ta'u. Namni mootiin jaallata akkam ta'a farda mootii yaabbate karaasa guddichaa mandarichaa nanna. Hin badu sanyii warra tolootaa akka mukameetti hundee sangoo gullata. Hin badu sanyii warra tolootaa